Ottame gudii waliin ilaalla. Oromiyaan akka jirtuun gurguramtee Soomaliif ta'uuf deemti. Waan jalqaba kalariin daalachi kun akka jiruun Soomalii. Giriinni kun Oromiyaa akkasii qabaadha. Giriinni kun Oromiyaa inni daalachi kun Soomalii. Hayyee Booran irra jalqabna. Boorana dhufnee naannawni kun amma hanga irra taltalli irra kaasee hanga Mooyyalii hin ga'iin armaan aga godina Gujii lixa kan hin ga'iin armaan dhuftee Gujii bahaa irra kaatee armaan godin Booran bahaa Nageellee irra kaatee hanga Hadheessaaf Mooyyalee kan hin ga'iin Boorana. Mooyyalee taadee binu Mooyyalee Oromiyaa jedhamte armatti Mooyyalee Oromiyaa jalatti ammoo Mooyyalee qofa jira. Garan dabre Mooyyalee Soomaalii. Qadaddumaan tun laf Booranii gamma gaafisii qabu. Naannoo Soomalee jala kutamte jechuudha. Qadadduma agamma gaafii qabu uummati keenya. Mooyyalee Soomaalii, Mooyyalee Oromiyaa. Askootu Huudati. Daawwaan gartaniini daawwaan kana. Daawwaan kuniini galaana beef. Galaan malee zoonii daawwa jedhamtu takkaan agarrellee duraan. Daawwummaan kunu laf Booran irra citti. Huudatiin tuniin funaana waacilleeti. Waaciltaan. Huudati ilaalo. Huudati armaan ta'a Oromiyaa kee jirti ilaali. Kun amma pilaan haaraa ta'uu danda'a. Pilaan haaraa meebii mootummaan qabaachu. Huudatiin taan armaanii huudati tana lafa arma citte. Godin Booran irra citte Soomaliidhaaf zoonii haaraa hundeessan jechuudha. Mooyyalee Oromiyaa, Mooyyalee Soomaalii. Huudatii Soomaalii, huudatii hagisiin kee fagaattee huudat armaa jedhamti laale. Gumeel dalloo xiqquma akkan taara gumeel dalloo armaan. Aanaa gumeel dalloo gandaddeessa laal. Dheekka suuftu xiqquma hanqata. Xiqquma. Miil lamaatii yookaan guddatte womsaa tokko lama ta'uu danda'a. Dheekkaan armaan kunoo daangaa Oromiyaa in daangessan malee duraan daangaa Oromiyaa kee jira. Sarar kan itti daangessan malee dheekkaan suuftuyyuu duraan daangaa Oromiyaa kee jirti. Agees hin ga'iin agdooloo tan hin ga'iin agdooloo asii tan hin ga'iin dur dheekkaa. Dheekka dhiisa agdooloo hin ga'iinu. Fiiltuun duraan lafa zabana godaana tuniifaan laf bulchan. Fiiltuun tullee lafa. Godin Boorana jala turte. Dheekka dhiisi. Dheekka khaletan kennamte dhiisi. Aanaan akka maddi walaabuu kun armaan lakki lafuma kaartuun baalee kee jira. Sun rakkoon qabu. Garan dabre laf baalirraa Soomalee fudhatamte. Maddi walaabuun gartaanii maddi walaabuu qarsaan duula kun kaan marma qarsa duula dhanii fuula maddi walaabuu kenna kun qarsaan duula maqaatti achi jira malee qarsaan duula naannoo Soomalee kee jira. Gurra dhaamulee takutan gurraan dhaamulee tun gooroon baqaqsaa gartaniini gooroo baqaqsaa gurra dhaamulee lafti tun laf dhiyoo tana. Gaaf mootummaan Soomalee labsii saamichi lafaa naannoo Oromiyaa irratti labse. Qameebii mootummaan federaalaa waliin jiru lafti tun cuf lafa eegisuun naannoo Soomalee jalatti deebite. Gurra dhaamolee Oromiyaa, gurra dhaamolee Soomalee. Maqaalee akkamii jijjiirachuu dadhaba? Akkamii maqaalee hin jijjiiriniif? Hayyee mi'a fudhataniiyyuu mootummaa federaalaa kennaa jennu. Gurra dhaamolee Oromiyaa, gurra dhaamolee Soomalee. Wanni kun akkamii waliin deemuu dandeetti? Kun godina Baalee irra fudhatamte lafti tuni. Baalee garan dabre
daawwee tan irraan kuttee raayituulleen armaan xiqquma gatti. Rasoon tullee lafuma maqaan kun maqaa Oromooti. Rasoon kun beekamaadha, namu hin beeka. Amma naannoo Soomalee kee jira. Godinni Afdeere harma gurraan dhaamolee lafirra kutatee baqaqsee gooroo baqasaaf maanii walirra kute asirrallee laf kutate baalirrallee laf kutate gurraan dhaamolee kun armatti. Dabri shebeleen kunoo shebeleen kunillee maqumla Oromooti. Laga hidhaa Oromiyaa, laga hidhaa Soomaalii. Laga hidhaa Oromiyaa, laga hidhaa Soomaalii. Waangee qumbii Oromiyaa, qumbii Soomaalii. Qumbii Oromiyaa, tun qumbii Soomaalii, tun qumbii Oromiyaa. Harargee seenne beekte, Harargee bahaati. Mayyuu mulluqqee ono mayyuu mulluqqee Soomaalii, mayyuu mulluqqee Oromiyaa, mayyuu mulluqqee Soomaalii, mayyuu mulluqqee Oromiyaa. Baabbilee Soomaalii, Baabbilee Oromoo, Baabbilee Soomaalii, Baabbilee Oromoo. Midhaaga tolaatu armaan kunoo midhaaga tolaatu xiqquma gatti. Xiqquma wanni seeniin Baabbilee Oromoo, Baabbilee Soomaalii. Gursum aanaa Gursum laal aanaan Gursum. Kuno Gursum Oromoo, Gursum Soomaalii. SM'n kun Soomaalii. Gursum Oromoo, Gursum Soomaalii. Cinaaksan kuno Tulluu Guleed gam tokkoon aanaa Cinaaksan kee jira. Arooressi kun beekamaanii. Arooressi maqaa mukkeen Oromooti. Mukkeen naannoo Oromiyaa keessatti beekamaa. Eessattuu Arooressa beekamaadha. Arooressa kuno Fafan godina wanni kan jal jira. Awbarri of Tulluun Guleed tareefu kun Oromatti Soomaalii kee jirtu. Ormallee kun tan Oromoo kee jirti. Oromiyaa danga Oromiyaa kee jirti. Dirree Dhawaa Olkootti. Kuno Harariin naannoon Harar tabaana illee tan arma kuno ta pinkii wanni godhan tan. Dirree Dhawaan isiin kun red kaardii qabattee dhaabatti. Harkaan kutuuf maaltu hafe? Red kaardii qabattee dirree gadhiisuuf akka taphata kubbaa miilaa. Dambel Haraawoo sun dhiisme lafti daalattiin sun Soomalii jenne. Malkaa Jabti Mi'eessoo Soomaalii, Mi'eessoo Oromoo. Mi'eessoo Soomaalii, Mi'eessoo Oromoo. Akkana akka lafti tenchirichaaroo deemtu. Afdammi kan armaan Doobbaa xiqqoo margata. Aanaa Doobbaa hirna laal. Kuno Afdam Kiroosum qoota kutte. Gooroon guutuu sadadeen gadda namichi intina godhee hidhame. Kuno gooroo guutuu. Booldoon gubbaa xiqqoo margata. Qarsaa Dederiif Armaanag Awwadaay. Kuno malkaan jabduummaan Soomaalii kee jirti. Malkaa jabdu Ereergoota laal. Ereergoota Soomaalii keessa. Malkaa jabdu Saabbiyaan Kaziiraa Haaya Badaboo. Mee dirree damummaan Oromiyaa kee jirtu mee. Dirree damaan kuttee bara. Laayina sila giriin nu jennu kan keessa ala jirti. Laayina sila nu giriina jennu. Giriinni kun Oromiyaa nu jennu. Qarsaarra jalqabde Kombolcha jaldeessa. Armaan kuttee Cinaaksan waan achirraa hafe dirree dawaa lafti diimtuun sunu maali akka diimatteef hin beekun. Qabaleen dirree dawaa jala jirtu. Malkaan jabduun Saabbiyaan Armaan maan jette kun Aseellisoo hin beekneen. Waahil Biyyoo Awwalee Haayawwii akkas kuno. Kaartaan kun kaartaa haaraa ta'uu danda'a. Kadhiyyoota nama
erga godinoota Soomalee tana hundeessanii lafa Oromiyaa irra saamanii hundeeffama gartee kaartaan kun kaartaa haaraa dhiyoo ta'uu danda'a. Mee namni duraan kaartaa kana agartan lafti tun akkana jirtu gorsuma. Baabbilee Soomalii, Baabbilee Oromoo, Laga Hidhaa, Baalee, Gurraa Dhaamolee, Walaabu, Qarsaan Duulaa kun maqaa akkas jira. Qarsaan Duulaa kama Soomaleen fudhatte sun mookalibi. Uudat Soomalee, Uudatti lafa Oromoo kee jirtu. Mooyyaalee Soomalii, Mooyyaalee Oromoo. Akkas. Lafti daalattiin gama mirgarraan jirtu daalattiin tun hundi Soomalii. Lafti maqaa Oromoo qabdulleen hedduu jira taammoo Soomalii tan jalgalte. Kanaafuu laftichi richaaroo gurguramoo don taane jimla shaqqalamuu jirti. Warri daangaa kun dafa afaan Soomalii baradhaa. No warri daangaa gubbaa jiru afaan Soomalii barachuu malee irraan nu qabni jiru. Yookaan kilaashii walitti argannee dakkan wal godhu. Itoophiyaan eessa deemuu jirti hin beeku karaa daangaa kanaan. Soomaliif harka kennaa jirti wanni naa galee hin jirtu.